السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خبر جمتو تور دفتو تورو ملتي ميديا برودكشن بكجير تاني تسلام تان تنجي سمبر هاجي سوسيني جتشا خندا وتشاجر تان أورو ملتي ميديا تي سجنتان سجنتان غافر دوتي تناف أراس خيسون ما تكون قبل إسف فجر خيسون ما كان يهان ران تنا ديو تنا غايرو غاب دو غشتي مشيدا أفان أفورين دلقي خنجرو مشيد روبسن أفان أمارا أفان أورو موتي أفان أدريتي أفان أرباتي نشيدا روزا نشيدا بريدو تكتلقي جلسني ألا تمان نشيدا بريدو هدو غابا meeran tan isaan qabadee sidii dhufee isaa waliin turtii goona ta'a sagantaana gaafa duratti roobishaan waliin turtii gaarii gama nashiidaa akkami dhuftee gaarii maa qabdaa itti waan haaree maal harkaa qabdaa fuulduraaf maal ta'uu feetaa takkaa dubartiin siin heeruma jettee ni beektii mee gaafiin takkaffaa maal akka jettuun isin hima. Gaafiin takkaffaa duraan dursee warreen nan beeneef ani maqaan kee Roobsan Mahammad Aliitiin jedhama. Dhalataa magaalaa Finfinnee kan hin guddadde magaalaa Dareedawaati. Ani akkasumas karaa nashiidaatiin namni hanga takka na beetan jeetii yaada hundi na beeku baattan. Nashiidaa garee nan keessatti hojjadhus garee Alansaar Inshaa Daawaa Guruuppii. Akkasuma amma gaafiin teenya maal jettanitu taati takkaffaan roobsan jechuun maal jechuu hiikni isaa roobsan jechuun hiikni isaa roobsanummaanti gaafa handaradu san waan akka roobaa ture na fakkaata roobarraa yeroo baanaan jaan hin beene haa roobsaniifis hin beene tanaaf roobsan naan jaaniin isaa. Gaafii gabanuma mee karaa gaafii lammaffaa dabaruu gaafii lammaffaa eessatti dhalattee guddatte akkumaan amma dura amma kana dura isin hin jeetti ani dhalataa magaalaa Finfinnee kan hin guddadde ammoo magaalaa Dareedawaa Gandala Gaarriitti achitti hin guddadde garuu Finfinneetti hin dhalatte jechuun kan Finfinneetti hin dhalatte ana if hin beene warri karaa sii guddaana akkasii gaafii sadaffaa. Gama nashiidaa kana akkanti dhufe by the way ani xiqqeenyarraa nashiidaa tana beektaa jechuun nashiidaa waan bakka yaadaloo qabdu waan walaloo yaadalootti godhamtee qabdu sana hedduun jaalladha jechuun beene aartii waan namni takka aartii mataasaa takka jechuun bakka akka aartii wannaatti hin jaalladha fadhiin qabaaf bakka. Usumaan fadhii qabuuf ni yaadadha duraan takka gizee mana barnootaa keessatti halkan quraana qaraanuu achitti faa nashiidaa jechuu turre sanuma osoo akkas ta'u namaan hedduu dinqisiifadhu takkaa jira namaan hedduu dinqisiifadhu dandeettiisa dandeettillee ni qaba qooqallee ni qaba hedduu hawaasa birattillee jaalatamaadha obboleessa kiyya kanarra guddaa Saalaa Mahammad namaan akka malee hedduu jaaladhu hedduu dinqisiifadhuusi. Gama nashiidaa kana fide isa obboleen kiyya Ussaa fi Hamdii isaanii nashiidaa haadhaa takka ta'e yeroo duraatiif hojjenne takka hojjechuuf deemuutiiti isa bira dhufanii isaa yaadaloon dalagii jaanii ani isaanii hedduu waliin beeku gandallee taanu sanii isin yoo nam sadii taatanoo roobsan takka yoo naqattanoo jee obboleessa kiyya na yaadatee jechuudha innaa isaanitti na fidee sanii obsaan naa dhufe obsaan. Naa dhufee naa akkasittiin qara nashiidaa seenuu dandeenye bakka walumaa galattu gama nashiidaa akkaan itti dhufe saalaa hin na fide afuraffaan nashiidaan teetan jalqabaa maal jettee nashiidaan teetan jalqabaa tan gurupii hin daleenye bileen qiyyaa hojii kan gurupii hin daleenye nashiidaa haadhatoo jettu san yuutuubaa Alansaar Inshaad gurupii irratti ni argamti nashiidaa yeroo duraatiif hojjadde nashiidaa sanitti shanaffaan. Sadarkaan barnootaa kee maali jetti sadarkaan barnootaa kiyya amma inshaallah kutaa kudha takka inshaallah rabbiin alaaf isuu du'aa inaa godhan siin jaa hundi keessan kutaa kudha takka irraan jira sadarkaan barnootaa kiyya gaafiin jahaffaa nashiidaa kee keessaa takka sagalee nuuf jee okey nashiidaa kiyya keessaa nashiidaa teenyaatan albama hojjannee. Albama hojjannee marraquun jechuun eebisuun nuuf mijoonee haala sababa koronaatti hojii ol qabatee akkanumatti yuutuubarratti gallakkisne nashiidaalee teenya tan albamaa keessaa
garutaniin hedduu jaaladhu tanuma haadhaasanii haadha taadhaasan hedduun jaaladha taadhaasanumaan isinii jaa yaada toobar ati ana firkoo jiru ciina qaamaatoo hidda onnee tiiru ati anaaf gaacha narra fi booru addunyaarraa wanni siinaaf jaaluun jiru mamiyee hadatoo yaa caaltuu waa hunda yaa tan jireenyi kee anaaf jiru adda waa xiqqoof si dhabuuf gaara koo si yaada naaf jira dhumii si dhabuun hin gadda waa'ee kee dubbachuu jechi naaf hin guutu if duraa si dhannaan aduu naaf hin dhiitu rabbi gadiin jiruun siini kan naaf toltu yaa mamatoo qaalii tan waa hunda caaltu deessee na guddisuuf rakkoo meeqa gartee osoo abdiimuuniin anarra lafate hiriyaa siin geenyeen hundaan tuffatamte bar'aasi naagise hubaatee waadamte. Nashidaa tana hedduun jaaladha. Akkasuma haadhatii as hedduun jaaladha ummaatiyaa. Ummaatiyaa gaafa nashidaa tana dhageessu hedduu miiraa addaa takkaatti dhaggeeffame. Akkasuma ummaatiyaa hedduun jaaladha. Rabbi umrii naaf haa dheeressu. Akkasuma isin hunda warreen haadha qabdan rabbiin haadhatii sammuu isin haa dheeressu. Barakaan isin keessaa jiraachisu. Warreen sirna akaramtee jirtu ammoo rabbi rahmata caffee jannataatiin haa goruufiin jaa. Kana akkana fakkaatti nashidaan teenya. Nashidaa tana guutuu si harkachuuf alansaan ishaas guruu yuutuma san jala seentanii harkachuu dandeessan siin jaa. Kara gaafitti aanutti kallattumaan fuulduraaf maal ta'uu feeta yeroo jaan naan gallee gaafiin tun fuulduraaf barnoota ammoo maali? Kara barnootaatti yoo ta'e kaayyoo guddaan qaba. Fuulduraaf jechuun kara barnootaatiin ifiifis bu'aa fi buusee maatii qiyyaaf bu'aa buusee hawaasaafis bu'aa buusuu kaayyoo qaba. Akkasuma hawaasa qiyyaa cinaas waan hin danda'u dhaabbachuun dirqama qiyyaan isiniin jaa. Namoota artii dandeessanii hawaasa keessan cinaa dhaabbachuun dirqama keessanii hawwuu qabdanii isiniin jaa. Gaafiin 8ffaa. Gaafiin 8ffaa tun baay'ee ulfaati. Qaadii maa qabdaa? Wayii gaafii tana. Hindhiistan gaafii tana warra. Qaadii maa qabdaa? Mee akkam isin fakkaata? Kana biyyaas maali yoo qaadii maa hin qabu jee? Ati qaadii maa ammatti hin qabu jaa? Hin qabu? Gizeen hin qabu jooha. Hin qabu jechuun hin qabu. Ammatti hin qabu. Sani mudannoo hin irraanfanne qabdaa jaa gaafiin tiyaanu. Mudannoo hin irraanfanne yaa hin qaba. Mudannoo hin irraanfanne ani nashidaa tana keessatti baay'ee taniin aare. Beeta nashidaa kana jechuun hedduu bu'aa baay'ee meeqabee irra dabaranii titiilaal. Waa meeqa godhanii haalaan waloota barbaadanii yaadaloota itti godhanii maallaqa barbaadanii deemanii Finfinnee laal guyyaa meeqa bubbulanii qabbana tana keessa hojjetan beela akka laftutti kan isin bira dhuftu seenaa. Ijoollee keenya warreen nashidaa hojjetu yuutuba isaanii irra seenaa jajjabeessaa laayik godhaaf sheer godhaaf akka laftutti dalaganii isin bira hin gaane kan waanta karaan arganne irra laffaanii hawaasa aartii qabnu kanaan hawaasa keenya cinaa dhaabbanna jaaniitiif isin bira dhaabbatan. Sani baay'ee albama keenya gaafa hojjannu jechuun ati Finfinnee keessattis baay'ee waan hedduun nu qunname waan san takka takkatti ni nima yoo hin jeen danda'u beektaa. Sani albama akkuma hojjannee fixanneen gad deebinee
ega audio fitanne booda sitti album san ebisne gurro ummata biran goof waan hin goone hin qabnu ture akkasuma lafaane ture waan heddu lafaane ture san gubbaan baqa maani sinja uffata keenya hunda qopoyne baqa adaraasha poostara kaasta tamne waan dogoone sani baqa alada dhufu adaraasha qabne qaxaro qabanne nuti baqa alada dhufu marra ebisu jechu ebisuuf deemu corona jani akka waritin qabne mana akka waritin qabne akka wanta kantane jani as adagame adarashon horkan baka antakka kasitti qalbina qabtein beto du qalbina qabte mala gonu ha dalaga rabbiti wanta ka rabbi tolcha wanta ka rabbi tolcha inta to yes rabbu marai sano maga mal gona lafatin dilli sanon dibila shtate to malafatte afte sangubanis ina shidan tan yagu rommata birle ndene sani anga dan de nyutu ti khare youtube atin ummata khanya barage nya jira wanta ka warabbi jecha ujatte rab ma cha godu gabda sani inshallah warre video khala ru jurta marti khaysanu gare aran sani shat group jale sentani aka like share view alle akan ulaltan share akan ugotan singa fadan sinja akasuma gafin ti antus ha gafin tunis ga takale na motu itu jaalalti sikab debeta yaabu jaalalti tunna man kamne jirti yaro amma bar sanu yaro amma olkha khatu khana wataatu ma khana rati suma kab debeta nagab de gaali ak electrica to wa tole electrica darani mogati imbene nagab de jirti nagab de jaalalti nagab de ni beti kula lamma fan khitiano takka dubartin si fuude gaabe koni seddu no qofti se takka dubartin si fuude jette dubartin si fuuda kam jette sila ha gaafi to fa danuma si tolcha takka dubartin sin heeru ma jette ni beti gize kanaral tan are dalle on basne an yao injirtu dubartin sin heeru ma jette injirtu gana furufte lembene garo rabbin fidi tanuman anda ke si fura jom mare ti sin sin ero man anda torobina rakabu gafin kuda sadaffa nafuri tan sinjette ni jirti walu ma fakkati beta nafuri tan sinjette ni jirti fi takkadu batin sin heru ma jette ni beti hidun gafi wal fakkati nafuri tan andette mo injirtu tan nafuri andettes ayero amati malin kabayin fura miti wali kabagana da gara khayo gudu kaba akasiti gafi gafin ta sin jajjadu gafin itti antu tanduma wan hare mal harka kabda insha Allah wan hare dilal lajira akumbe kamuti dion tanas nashida jamanu jannata ka tawai rasul sallallahu alaihi wasallam sallu ala nabiy undi khaysan sallallahu alaihi wasallam nashida way ya habibi qalbi taytsan akuma jannin akuma saniyo jitano jitante jira nashida mataqiya inshallah audio tumuretin jira video clip idan inshallah audio ti simbranning gaji ti yada wanni areni khabaratis asdufa de mujira inshallah isinis kha akasuma youtube khani khisentani like share subscribe akasuma sumjejebesu mujira da bachu indaga tina chininja akasuma gafin iraduma dabbata oro multimedia tif mal damta dabbata oro multimedia tif wahidun dama wan heddu khisa garu wan mutqonima heddu wan dansa wanni san hojecha jiran dandeti namni kabutaka asbasu jiran dabbanni khon heddu jajjebe famu wara kaban khisa oro multimedia heddun galatun fadda warra as nafidi supporto nugo khasanif warren dabato oro multimedia khaso jetta marti khaysan heddun singalatun fadda akasuma sinis dawotoni oro multimedia if qofaf odolal tani ifirratti ambisun tani share goda obliyan khaysan branga itti afera oro multimedia jajjabi san sinja like share subscribe sitrosa like share subscribe gize sinja jajjabina na mahwa akoji sanratti qimtu jajjabina sifawa sani dabata oro multimedia tif khanan dama gafilin arra nafkabatayin uftan khana fakata asitti arkami sukha sani heddun isingalatun fadda unda khisan heddun isinjalada heddun isin khabaja nafgaratoman isinja assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ega dabato takanya khawajamo tortin robsa wolingone khana fakata
meyo channel kanya faare taatan subscribe godati channel kanya maati taaha tanaf torban khaysma bara kabade hangar sinu tudeguti nege hasna tura sinu cha bakajir tan tinamu guya guya gari sinya taw khalkani tilli halkan halkan gari sinya taw fayadiya We'll be right back.